إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقد أمر الله سبحانه وتعالى أهل الإيمان، ربي سبحانه وتعالى أهل الإيمان warra gartee Rabbitti amane wayta ajaju waan jee: أن يكونوا مع الصادقين, akka gartee warra dhugaa dubbatu hoji ta'an, kijiba akkan kijibne jechu. وخصال الله سبحانه وتعالى, duba Rabbiin وخص الله سبحانه وتعالى, Rabbiin tokko coomse ni qobxeeyse Rabbiin المنعم عليهم, warra gartee Rabbiin irra qanani'e, بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين، لأنه maaliif jennaan namni kun kijiba dubbachuu dhabu. Kijibni kanama hedduu balleeyse, kijibni kanama hedduu daaraa godhe. إخواني بالله عليكم, baatii keeysa kijibani jaanii gartee aadaan taane ummata dhaalchisuun أمة الإسلام، هذا حرام لا يجوز، لا يجوز, in dande'amu jechuu. Tanaaf رب العزة والجلال waan jee: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين, jee Rabbi سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amane, اتقوا الله, Rabbiin sodaadha, وكونوا tahaa, مع الصادقين, warra dhugaa dubbatu hoji tahaa. Dhiro idan dhugaa dubbadhu siin jettee شريعة الإسلام, shari'aan islaamaa waan siin jettee dhugaa dubbadhu, kijiban dubbatin. Baatiin tun baatii kijiba keessat dubbatan, amanni kun amata kijiba keessat dubbatan, guyyaan kun guyyaa kijiba keessat dubbatan. هذا كله خرافات لا أصل له, khuraafaata gartee baaxila ummanni kawaajaa joorjii yookaan faranjiin nu kana dhaalchisuu deemtu. Keenyalleen hin beeku, uumaa takka hin beeku, taa'ee gartee nama kijiba. Duba maali bomaana kijibdee jetteen, eega gartee haatee duute faasin jaa, ummaan tee duutee faasin jaa bar. Ati biyya dawwaltee gamas fiidee akkana jettee gamaa gamana fiidee jechu. Laal laal baaxilummaa isaa. Waan siin jau aboo, ammaan tee nagee qabdi yoo siin jaan, aboo kiyya maa akkas na goote yoo ati jetteen, hayi guyyaan irraa guyyaa maali siin jaa, atilleen kofolteetuma jal jettee deemte. هذا من أبطل الباطل, baaxila gartee خرافات لا أصل له. إذن waan jau duuba Rabbi سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amane, اتقوا الله, Rabbiin sodaadha, وكونوا tahaa, مع الصادقين, warra dhugaa dubbatu wajji ta'a. لا تكونوا مع الكاذبين, warra kijibu wajjin ta'ina, khawaajaa kijibu wajjin ta'ina, faranjii kijibdu wajjin ta'ina, yahudaa fi nasaaraa kijibdu wajjin ta'ina. هكذا يقول الله سبحانه وتعالى. ولماذا ما kijibna? Kijiba kana gartee عادة من؟ عادة اليهود والنصارى. Ati dhaaltee duuba nuun cinqita. Maarreen teessan akkana ta'e, mintiqishoon akkana ta'e, eenyuun sobdatan? وقال الله سبحانه وتعالى, Rabbiin ol ta'e waan jedhu: ومن يطع الله, aboo namni Rabbiif qajeele, ورسوله, ergamaa isaatiif namni qajeele, hee, فأولئك الذين أنعم الله عليهم, فأولئك, warri kun الذين, isaanowwan, أنعم الله عليهم, warra Rabbii سبحانه وتعالى irra qanani'e, عليهم, isaan irratti, من النبيين, nabiyyoota irraa tak, والصديقين, warra dhugaa dubbatu, ومنهم أبو بكر الصديق, achirraa الصديق fudhate duuba Abu Bakar Siddiiq رضي الله عنه, والشهداء, shahiidee warra gartee qabsoo islaamaa irra du'e, والصالحين, warra gaggaarii. Wahasuna ulaa'ika rafiiqaa, way akkam gaarii warri kun gartee ollaa gartee ambiyaa ta'u, jannatul furdoos gartee achi arkachuun, wa min al-ajaa'ib, waan hedduu nama gammachiisu. Idan yaa ikhwaanii, hassu shari'ati ala tahallii bisidqi, shari'aan islaamaa namni kun dhugaa dubbachuun akka faayamu, akka dubbatu gartee kakaaftee jirti. Idan uquubatu, qixaaxa nama gartee kijiba dubbatu arra arkuu teenya duuba. Qixaaxa waan isa eeggatu, qixaaxa hamaa sigalee, waan gartee isa kijiba irraa dadhabne, waan harkee cufa gartee kijiba cufa post godhu, ka taaba nu godhe, ka waan addaan hin beeyne kijibaa fi dhugaa jidduu odoon hubatin darbeetuma share godhaa jedha. Mirqaanee mirqaana addaa kana Rabbi itti buuse, share godhaa uma jedhanni, khalaas, tanuma katabii itti dhiisi, sheekh, itti dhiisi, katabiituma itti dhiisi, share godhaa, achi qabaa. Dhugaa yoo waan kheyrii taate share godhaa, waan baaxilaatiin nun cinqina, nun cinqina waan baaxilaatiin. Idan وقد حثت الشريعة، شريعان إسلاما خخافتي جرتي، التهلي، نمني خن فايمو مال، بهذا الخلق العظيم، xabiyaa gartee bareedduu tana، xabiyaatam xabiyaa dhugaa dubbachuu، haala dhugaa dubbachuudha. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مودها ما أمر الله، إرجمان ربي ويتئف باس وان ربي سبحانه وتعالى إساجج وان جي ربين: وكونوا مع الصادقين، وكونوا تا مع الصادقين، ورا dhugaa dubbatu wajji ta'a. قال النبي صلى الله عليه وسلم، إرجمان ربي تلي وان جي دبين توني سيأچفته: ادمنوا لي ستا، dhiiroo waa jaha ifnaa qabaa je. Eenyu ja? Muhammadun salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ergamaa Rabbiiti. Waan jee: ادمنوا لي ستا، dhiiroo waa jaha ifnaa qaba. Ajiib, sanirraa tamtu jira yaa ikhwaani? ادمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة، waa jaha ifnaa qaba, laal, waa jaha ifnaa qaba, anilleen jannataaniif isinii qaba. هكذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم. Sanirraa tokkoffaan: اصدقوا إذا حدثتم، dhiiroo dhugaa dubbadhaa wayta gartee haasoytan, wayta haasoytan dhugaa dubbadhaa, dharafirraa dhiisaa dhiiroo, kijiba dhiisaa. Kijibni ka ummata diige, kijibni ka gartee biyya balleeyse, kijibni ka ummata daaraa godhe. لا ينفع. Kijibaan ilaa yoom ummataan deemta? Kijibaan ilaa yoom gartee atii kun gartee jiraat? يوما من الأيام kijibni kee kun gaafa dirree si bahee si duulan kadeemu cufti, ah, sa ummata kijibaa mooma jaa. Idan kun ta'i duuba nama gartee dhugaa dubbatu. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waa jaa'if naa qaba, anilleen jannataaniif isinii qabaa jee. Sanirraa dhugaa dubbadhaa wayta dubbattan. Tattiyaantu immoo: وأوفوا jee, ilaal، إذا وعدتم، wayta baallama namaa seentan baallama namaa guutaa. وإذا اؤتمنتم، wayta namni amanee isin bira waa kaayyate jabeeysa. واحفظوا فروجكم، farjii teeysan zinaa irraa tiisaa, qaama saalaa. وغضوا أبصاركم، ija teeysan qaqqabadhaa. Tun cufti dubbii ajaa'ibaati, dubbii khatara ajaa'ibaati, laal. Qaama keeysan ka saalaa zinaa irraa tiisaa, ija teeysan qaqqabaa، لأنه ijaa fi zinaa walirra deemti, walirra deemti. Muqaddamatu zinaan ija. Ijaa waa hedduu dalaga, ijji kaameeraa addaati. Waan jee duuba: وكفوا أيديكم، harka keeysa illee if qabaa، يعني عن الحرام، haraam irraa. Akkas jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Riwaaya biraa waan jee: اكفلوا لي ستا أكفل لكم الجنة، waa jaa'if naa qabaa, jannataaniif isinii qabaa. إذا حدثتم، إذا حدث أحدكم، tokkoon keeysa wayta dubbatu، فلا يكذب، hin kijibin. Akkas jee: tokkoon keeysa wayta dubbatu hin kijibin. Kijiba dhiisi yaa Abdallah, yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, kijiba dhiisi. Kijibni humaa siin godhu. Ilaa yoom kijibdameet? Ilaa yoom, yoom, ilaa yoom kijibta? Ilaa yoom ummata kaafiraati wajji waan isaan gartee dabarsan atillee wajji dabarsita? Guyyaan kun guyyaa kijibaat, guyyaan kun guyyaa akkanaat. Eej هذا في شريعة الإسلام. Guyyaan kun guyyaa jaalalaati, guyyaan kun guyyaa kijibaati, guyyaan kun guyyaa haadhaati. Haadhallee duruu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa isii eegee guyyuu haquma haadhaa een. Akkasuma guutuu islaamummaatti akkas. Guyyaan kun guyyaa haqa haadhaati wi, guyyaan kun guyyaa jaalalaati wi. Jaalala duraanuutti jira ummanni, jaalala duraanuu itti jira ummanni. Tanaafuu guyyaan kun guyyaa jaalalaati, guyyaan kun guyyaa akkanaati. هذا لا ينفع، لا ينفع. Waa daga gartee. Faayidaan qabu jechuudha. Tanaafuu duba ikhwaanii waan jedhu duuba qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam arba'un jee waa afur laal arba'un idaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa waa afur yoo qabaatte waa afur yoo qabaatte arba'un idaa kunna fiika waa afur yoo qabaatte falaa alayka maa faataka min addunyaa duniyaarraa waan dhabdeef hin rakkatin waa afur yoo qabaatte afran irraa sidqul hadiis sidqul hadiis dhugaa dubbachuu wa hifzul amaana amaanaa tiisuu wa husnul alkhilqa xabiyaa bareedduu qabaachuu wa iffatu xoomatin sigalee wa iffatu xoomatin halaal nyaachuu idan rasuulli salawaatu rabbi asalaamu aleyhi waan jee mujiiban ala su'aal su'aala gaafii isa gaafatan irratti wayta deebisu rasuulli salawaatu rabbi asalaamu aleyhi waan jee man huwa khayru nnaas jedhaniin caalaan namaa eenyu gartee yennaani qaala waan jee khayru nnaas zuu qalbin makhmuum mee dhageeffadhu ajaa'iba caalaan namaa qaala waan jee khayru nnaas jee zuu qalbin makhmuum wa lisaanun saadiq zuu qalbin makhmuum jechuun maal jechuu riwaayaa biraa waan jedhaniin qaalu waan jedhanii yaa rasuulallah suduuqul lisaanii ni beeyna dhugaa ka dhugaa dubbatu fama makhmuumul qalbi jedhaniin makhmuumul qalbiin tun kamii jennaani ni fassareef rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi qaala waan jee huwa taqiyyu naqiyyi jee huwa taqiyyu nama akkaan rabbi sodaatu annaqiyyu qulqulluu alladhii laa isma fiihi ka dilii hin qabne walaa bagiya ka daangaa namarratti hin tarkaanfanne walaa hasada ka waanyoo namarratti hin yaadne haadhaa huwa zuu qalbin makhmuumiin kana kuno maashaallah zuu qalbin makhmuum haaside lala hisdii hin qabu nama daangaa hin tarkaanfatu Yaa ikhwaanii nama akkaan Rabbi sodaatu kana zuu qalbiin makhmuum warra akkanaa Rabbi nu haa godhu. Idan duuba yaa ikhwaanii idan saahibu lisaan as-saadiq namni arrabni isaa arraanni isaa dhugaa dubbatu si galee ka guyyaan kun guyyaa gartee kijibati dubbatan amanni kun amata kijibati dubbatan baatiin tun baatii kijibati dubbatan hin jiru shari'aa islaamaa keessa shari'aa islaamaa keessa wanni kanaa hin jirtu. Li'annahu kijibni haraami. Shari'aa Islaamaa keessatti kijibni haraami. Mamnu'a dhoorkaa. Kijibuun dhoorkaa. Maal irraa kijibta? Wanni kijibduuf maali? Illaa nama sobuu yoo taate malee. Nama sobuu yoo taate malee wanni kijibduuf maali? Ee kijibaatuma ol taate ilaa yoom? Ilaa yoom kijibta? Idan waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiis sayyaatti sa'alu nabiyya lammaa jaa'a wafdu hawaazin Keessummaa warra gartee Hawaazin dhufaniiti Rasuulaan gaafatan. Boojuu teenya nu deebisii jaaniin. Ilmaan keenyaa fi kana kana. Waan jeen ammaa maallaqa ammaa boojuu teessan. Ammaa boojuu teessan. Haakadaa qaala. Idan duba yaa ikhwaanii ولا يزال الرجل يصدق ويتهرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وان جو رسولي صلوات ربي وسلامه عليه ولا يزال الرجل ولا يزال هنديم الرجل قربان يصدق دقا دبچورا فيتهرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا ربي برنا ما دقا دبتو يچو ختم ماف يا إخواني لا لا مه ee namni kun nama dhugaa dubbatuu jaanii rabbi bira sii katabamuu jechuun taphaa miti walaakin yoo ati faranjii hojji yahudaa fi nasaaraa hojji guyyaan kun baatiin tun apiriil tun guyyaan kun guyyaa kijiba dubbatanii jettee nama kana dawwaltee haati tee duutee obboleessi kee du'e abbaan kee du'e jaartiin tee kana makiinaan garagaltee shuuflaan ti dawwalee bar saahibaami Adaba hin qabu. Kijiba kijibaa laaladhu ummata irraa dhaale dhaale aadaa gartee kabiisa aadaa fokkottuu dhaale waan ja'uun saahiba dawwalee kiyyaa bargaa jaartii ta'e irra makiinaan garagalteeni. Jaartiin nagayaan mana jirti. Inni baaragee dawwala. Gizee dawwalu maal? Yaaboo baate makiinaa siin garagale lakki ammanaan jira. Kiyya dawwala duuba kakkas isa godhe. Awomaa keena goota. Haa yarraa hin beeytu ati guyyaa. Haysa akkasii ellaa je'ee kofla duuba innilleen. Haa'ulaa'i dayyuus. Dayyuusa gartee ummata kan beeyne. Haadhaa fi diini lislaam haraami je'ee maatti hin hima. Inni nun beeku maal itti hima. Hin beeku. Idan duuba wanni gartee yaa ikhwaanii kijibni. Hanga gartee abalu ilmi abalu abalu kadhaaba gartee kijibaa beekama ja'anii Rabbi bira katabamtu akkatti. Walaa yazaalu rajulu yasduqu, dhugaa dubbachuu irraa hin deemu, hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiqa, Rabbi bira nama dhugaa dubbatu je'ee Rabbiin kataba, Rabbiin isa kataba. Idan duuba yaa ikhwaanii, hadiisa gartee ajaa'ibaa ka Rasuulli salawaatu Rabbi aslaamu alayhi irraa dubbate laal. Wa inna alkadhiba je yahdi ila alfujuur, kijibni faajirummaa gartee waan hamtuun nama oofa. Wa inna alfujuura yahdi ila annaar, laal, fujuurri gartee daangaa tarkaanfachuun ibidda si oofa. Walaa yazaalu arrajulu yakdhibu wa yataharra alkadhib, gurbaan gartee kijibuu irraa hin deemu, wayataharraa tattaaffii godha alal kadhib, kijiba irratti, hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiq kadhaaba, Rabbi biratti aboo kun nama kijiba dubbatu yaanii katabama. Laal, ilma namaa birattu ha eenyu si hime abalu abaluut ha san kijibaa moo oodis san dubbii isaa dhugoomsi taate fayyaan qabdu waliin jaan. Namni keenyaa akkasuma akkasii miti, nama kijibaa yoo guyyaa tokko dhugaa dubbatellee amata guutuu kijiba, namni isa qeebalu hin jiru, namni isa irraa fudhatu hin jiru, li'annahu sananni isaa da'iif, sanada da'iifaan deema. Idan duuba yaa ikhwaanii, dubbiin kijibaa tun heddu. Warri gartee waan hin taane cufa kijibaa gartee ol darbee, laal, waan kijibaa ol darbee namni gartee Quraana irra jete miilli isaa akkana ta'a, dubartiin gartee Quraana farjii isii keessa farjii isii akkana taate, haadhaa kulluu kijiba. Waan hin jirre, waan hin jirre, waan hin taane post hin godhinaa. Yahudaan waan kana nama hedduu gartee akkana gooti. Siistama kana warri dalagu isaani. Bikka irraa dhufte hin beeytu, bikka irraa dhufte hin beeytu. Kuni usee share godhee facaasa, share godhee facaasa. Min ayna jaa hada sanad laa yaarif, hin beeku, hin beeku bikka takkaa'u. Tanaafuu duba ikhwaani, waan takka osoo hin beeyne share gootee hin facaasin. Atilleen ka share godhu kun fi gartee ka kijibu kijiba waliin facaaftu akka taatu eeg, irraa dubbanna booda. Idan duba yaa ikhwaani, qaala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii waan jee: alaykum bisidqi jee, aboo dhugaa dubbadha, fa innahu ma'al birri, gaarii hoji jira dhugaa dubbachuun gaarii waliin, wahumaa fil janna, dhugaa dubbachuu fi gaariin jannata nama nayxi. Wa iyyaakum alkadhib jee, fa innahu ma'al fujuur, fujuura gartee warra daangaa tarkaanfatu kijibni jechuu, wahumaa fi naar, ibidda jechuu. Idan duba yaa ikhwaani, waan jee duuba Rasuli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, wayta gartee obboleeyyan Nabiyullaa Yuusufiin fuudhaniiti eela darbanii abbaa isaa dhufan. Abbaa isaa dhufaniiti wajaa'u abaahum jechuu ishaan yabkuuna jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nabiyullaa Yuusufiin fuudhaniiti eela darbanii yeroo ishaa'ii booyaa dhufan. Booyaa dhufanii waan jaaniin: yaa abbaa jaaniin, obboleessa keenya kunoo yeeyyiin nyaate jaaniin. Qamisa fuudhanii garsiisan, dhiigatti dibanii, dhiiga kijibaa jechuun. Oo aboo, tanuma ajaa'ibaati, bineensuma ajaa'ibaati jeen Nabiyullah Yaaqub illeen alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam. Ka gartee ilkeen irratti hin cirin, ka suutuma irraa baaftee gartee Yuusuf hin nyaatte, tanuma ajaa'ibaati jeen. Leannahu kijiba kana ati niin tottolcheettus akka malee hin dandeessu. Babbareechuu akka gartee karabaataatti uwwiftee keezii bareechitee sigalee tolchitee gartee akkasitti gartee sirraa qeebala. Namni tolchii fidi siin jaa hin agarre isaanu akkas warri kawaajaa. Idan duuba waan jeen Nabiyullaa Yaaqub akkas jeen. Tanaafuu achitti gartee bishaan jala yaasa. Idan duuba yaa ikhwaanii, kijibni kun nama hedduu alaake. ومن أعظم الكذب ما يفعله بعض الناس اليوم، وأنا ما أمني دلقوا، يأتي بالمقالات الكاذبة يعلم أنها كذب. Jecha gartee kijibaa dubbata. Jechi san kijiba ta'uu ni beeka, jechi san kijiba ta'uu ni beeka, walaakin immoo kijiba kana gartee nama kana kofalchiisuuf kijiba dubbata. Laala, warra taa'ee nama kofalchiisu, warra comedy jaanii achirra gartee TV geeyfatee, moobaayila ammaa geeyfatee achirra warra kakkakakak jee gartee kofu kana taa'ee wajji kofla. Duuba ولا تكثر الضحك فإن الضحك. Tumiitul qalba, qalbii namarratti ajjeefti kofli. Warra kana shari'aan maal jetteen? Sigalee warra kana shari'aan maal jetteen? Billaa aleykum waan jedhu duuba warra kana gartee waqad jaa fil hadiis الوعيد قد إنينا أجايبا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ويل للذين يحدث، ويل للذي يحدث. Laga jahannamii teef namticha taa'ee haasawu hee bihadiisin, oduu, liyudhika bihi alqawma, ummata kofalchiisuuf ka taa'ee haasawu, ummata kana kofalchiisa akka ajaa'ibaatti kakkakakakak jaanii, fayakzibu, waylun lahu wa waylun lahu, jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Riwaaya Abu Daawud, hadiis sayyaa. Nama taa'ee nama kofalchiisu, kijibaan taa'ee nama kofalchiisa. Gaaf tokko Harar Juneeritti kiflii 10 odoo barachuu jirru, barsiisaan keenya ka mathematics itti dhufanii odoo nu barsiisu jiruuti, barsiisaan biraatti ol seenee, gaafa sana April 1, itti ol seenee waan jeen: "Barga akkana warri kee dhukkubsatee hospitaala seentee," jeen. Yaaboo chookii darbeetuma fiigee ala gabbee, ammallee ni yaadadha, fiigee ala gabbee gisee inni xiqqoo turee ol deebi'ee hoflee, seellaarraan tana April jedhu, April 1dha jedhe. Shuuf laa, amma barsiisaan san silaa nama muslimaati, walakin laa yaarifu min addiin. Laa yoo gartee wanni jaanillee wanni kun akkana shari'aa teenyatti dhiisiin hin jirtu. Kennamu beektaa diin kana ati waan gartee amantii teetana deeply yoon beeyne rakko. Waan silaa si barbaachisu barachuun waajibun aleek, ilmii barachuun waajibun aleek, sirra waajib. Xalabatul ilmii waajibun alaa kulli muslimin wa muslimatin, dhiira muslimaa irratti, dubartii muslimaa irratti waajiba. Idan duba yaa ikhwaanii, waan jee duba Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: waylun lilladhii yuhaddisu, laga jahannamittee namticha gartee hee yuhaddisu, taa'ee haasa'u, bihadiisi ilkadib, oduu kijibaa. Maaliif? Liyudhika bihi ilqawma, ummata kijibsiisuudhaaf. Fawaylun lahu thumma waylun lahu, jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Imaamu Tirmiiziin walidaalika bawwaba, Imaamu Tirmiiziin baabatti godheeti waan jee: baabu fi man takallama bikalimatin yudhiku biha alqawma. Mee dhaggeeffadhu, ajaa'iba baaba kana jee: fi man, nama gartee, takallama, dubbatu, bikalimatin, jecha, yudhiku bihaa, jecha saniin, annaasa, ilma namaa. Jalatti hadiisa kan fide duuba: waylun lilladhii yuhaddisu bihadiisin liyudhika bihi alqawma. Kijibaan nama kofalchiisa. Taa'ee gartee kijibaa haasawee namni kun koflaa oola jechuu, koflaa oola. Yaa ikhwaanii, fawaylun lahu, waylun lahu, jedhe Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Idan duuba yaa ikhwaanii, waan jee hadiis sayyaatti Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: إن الرجل ليتكلم بكلمة لا يرى بها بأسا جي. إن الرجل، gurbaan tokko ni dubbata duuba jecha, amma intalti takka ni dubbatti, jecha tokko dubbatti. Jechi kun immoo ka isii waan biraatti hin yaanne, ka inillee waan biraatti hin yaanne, nama kofolchiisuuf jiru. Laala hadiisa kana. Nama kana gartee if gammachiisuuf dubbatu. Yoo gartee ammaa namni tokko dhufee, shari'aan islaamaa kana aboon irraa dhiisa, amma faa baasa fidanii huja. Haadha alkalaam, jechi akkanaa, jechi gartee ati hin yaanne, ka Rabbi bira gartee aziim, guddaa. Waan jee: inna arrajula, namni tokko, la yatakallamu, gurbaan tokko ni dubbata, bikalimatin, jecha, laa yaraa bihaa ba'san, waan takkatti hin yaanne, yahwii bihaa 70 khariifan fi naari jahannam, jahannam itti seena. Laaladha yaa ikhwaani, ibiddatti seena jecha arraata dubbatu kana. Wallaalummaa laala dhume. Humaan qabdu boo je'ee waan fedhe dubbatu, walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jahannam isa naqa, ibiddatti seena. Uquuba, qixaaxa gartee nama kijiba dubbatu qabrii keessatti qixaaxa isaa laalla duuba. Qixaaxa nama gartee kijiba dubbatu, ajiib hay. Illaa namni kijiba dubbatu qixaaxa qaba, qixaaxa qaba ka kijiba facaasu. Qixaaxa qaba. Kijiba gartee inni dubbate kana addunyaa cufarraa isarraa facaasan. Isarraa facaasan. Kijiba inni dubbatu. Ka inni iddaan hin laallanne. Ka ummataan share godha, post godha, jinnii godha je'uun laalmee dubbii. Waan jee Samurata ibn Jundub radiyallahu anhu qaala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يكثر أن يقول، ergamaan Rabbi jechuu guddisa، لأصحابه، sahaabaa isaatiin: هل رأى أحد منكم من رؤيا؟ Aboo, eda namni manaama arke ni jira jaan sahaabaa isaatiin. Eda namni gartee manaama arke jira? فيقص عليه من شاء أن يقص، ka gartee eda manaama arkee ni himaniif rasuulaaf salawaatu rabbi islaamu alaihi, waan akkanaa agarree, waan akkanaa jedhanii kana. Duuba وإنه قال لنا jee, guyya tokko nuun jee rasulli، ذات غداة، gaaf tokko waan nuun jee rasulli: إنه أتاني ليلة آتيا jee, jara tokko na dhufee jeeda rasuulaa jaabar salawaatu rabbi islaamu alaihi, jarri Jibriilii fi Mikaa'il. وإنهما jee قالا لي، naan ja'an: انطلق انطلق، deemnu jaaniin. Eenyun? Rasuulaan sigalee. وإني انطلقت معهما، anilleen isaanii wajjin hin deeme. Manaamaan itti dhufan. Manaamni ambiyaa'oo waahi, manaamni ambiyaa waahi. انطلق بنا، nuun deem jaaniin. Anillee waliin hin deemee jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alaihi. فأتياني، nattiin dhufan, naan deeman jechuu، على رجل مستلق لقفاه، gurbaa tokko akkana ol garagalee, killiyyuu isaatiin ol garagalee gartee ciisu, kiliyyuun asiin akkana ol garagalee ciisu dhufe. وإذا آخر، ka biraa immoo، قائم عليه، kaan immoo ni dhaabbata gurbaa kanarra. Maaliin? Hookkoo qabateeti. Eegaa asii dhoose ilaa asi baasa, kiliyyuu gamanaa tanatti eegaa asii xarra godhe, hookkootti kaayee jechuu. Akkas jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, akkasittiin arkee jee. وإذا هو يأتيه jee أحد شقيه ووجهه يثرثر، akka ajaa'iba asitti kaayee jee duuba dhoosu. Wayta kanaan eenyu kun jennaan, deem deem naan jaan. وفي رواية فيدخله في شدقيه، asitti naqeeti jee، حتى يبلغ قفاه، hanga gartee killiyyuu tana ge'utti. Wayta kana duuba rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: yaaboo, maali kun? Jibriil jennaani, قال: قلت سبحان الله، من هذا؟ Eenyuma yaaboo kun, eenyu kun jennaani، فقالا، waan naan jaan: الذي رأيته، gurbaan ammaati agarte kun, ka gartee ciisee hokkoo asitti kaayanii ilaa gamasitti gartee dhoosan kun, gamaa gamanaan barjaaniin kun, gurbaan gurbaa gartee الذي رأيته يشق شدقيه فكذب، kijibaadhaa jedhaniin. يحدث بكذبة، kijiba tokko ka inni dubbatu hee، فتهمل عنه حتى تبلغ الآفاق، kijiba tokko dubbata, tokkichaa kanaa gartee addunyaa cufa ol geha, tokkuma gartee inni dubbatee darba ol. Eessarratti? Ammaa Facebook irratti, ammaa miidiyaa irratti ol darba kijiba tokko. Kijibni tokkichaan kun addunyaa cufa ol geha. Share godha, chi darba, gamana darba, dafaa namuu share olii godhaa jaan. Oduun tun bikkarraa dhufte hin beeku. Ka share godhu kunoo dhiiroo maal ta'a, maal ta'a laata? Maaltu gartee isa oo maaltu isa eeggata? Yaa ikhwaani, ka odoo gartee nu banne useetuma facaasu idan. Duuba kijibni عادة من؟ عادة اليهود والنصارى، عادة الكفار، aadaa kaafiraat. وربما dhugaadha, faranjiin tun kijiban beeytu jechuun mala. Dhuga, namni gartee ka kaafiraas ta'ee kijiban feene, ka kijiban gartee hin beeyne ni jira. ولكن immoo aadaan amma isaan gartee April ijaanii baatii tana kijibuun keeysani dandeeman jaan tun وليس من عادة الإسلام، aadaa gartee nama gartee muslimaatii miti. وليس عادتك يا عبد الله، aadaa teetii miti. إذن. Kijiba tokkicha ati dubbatte kana addunyaa guutuu waliin gahee hattaa yabluga al-aafaaq fayusna'u bihi maa ra'ayta ilaa yawmi al-qiyaamah akkas jeen riwaayaa Bukhaariiti. Gurbaan amma agarte kun ilaa gaafa qiyaamaa eeguma asii dhoosan achitti ilaa qiyaamatti akkanatti gartee qixaanni isaa. Tanaafuu yaa ikhwaanii, kijibni ka gartee nuti asii baatiin tun baatii keessa kijibanii, baatiin tun amanni kun, baatiin tun ta jaalalaati, ta haqa haadhaati, ta guyyaa harkatti dhiqatanii wamaa ilaa daalik laa yaarifu islaam. Islaamummaan hin beeytu. Diin islaamaa guyyaan kun guyyaa haadhaati, haadha gartee guyyuu gartee gooteef shari'aan islaamaa haadhaaf guyyuu guyyaa goote, haadhaaf guyyuu kabajaa qabdiif. Shari'aan islaamaa haadhaaf jaalalaafillee kabajaa qabdi. Guyyaan kun guyyaa jaalalaati wi jaalalaafillee shari'aan islaamaa kabajaa qabdiif. Lannahu jaalala maa huwa jaalalaa hun beeku akkama ofirraa jaalala jee cinqama malee jaalaltummaan waan isiin taatee hin beeku. Tanaafuu duba ikhwaani, namni gartee kijiban taane facaasuu, kijiban taane ummata kanaa jala aadaa ummata kanaa fudhannee dhiiroo ummata keenya azaa kan goone, dargaggeessa keenya kan umaan beeyne kan ma lafaa ka'u kana, dargaggeessa lafaa ka'u, shamarran umaan beeyne, ummata umaan beeyne kana mashguulan godhina. Irraa fuutanii isiniis gartee eksii guddoo irra kaaya. Warra gartee April Fool jee gartee guyyaa kijibaati jee onni jiru, laa, guyyaa kijibaa, guyyaa dhugaa dubbatan, guyyaa kijiba dubbatan jettee shari'aan islaamaa waan nuun jette. Shari'aan islaamaa dhugaa dubbadhaa, wakuunuu ma'a saadiqiin nuun jette. Dhugaa, warra dhugaa dubbatu hojii ta'a nuun jaan. Shari'aan islaamaa akkas nuun jette. Rabbii waan nuun jee, warra dhugaa dubbatu hojii ta'a, warra kijibu wajjin ta'ina. Wakuunuu ma'a saadiqiin jechuun maa jechuu? Warra dhugaa dubbatu hojii ta'a jechuun warra kijibu wajjin ta'inaa jechuu. Warra kijibu wajji hin ta'inaadha. Tanaafuu duba ikhwaani, shari'aan islaamaa waan akkanaa irraa nu eeydee jirti, eeggadhaadha. Wajazaakumullah kheer jazaa wabaarakallah fiikum. Jabaadhaa. Waan jiru gartee ikhwaanii gartee bikka diin kanatti, bikka kheyrii tanatti gartee as deebi'a. Diin keeysan baradhaa, ilmii baradhaa, waan kheyrii caqasaa. Waan gartee baaxila faayidaa isin hin qabne ta yeroo teeysan fixxu, waan yeroo teeysan fixxuun mashguula if hin godhinaa, busy if hin godhinaa, if hin hewasinaa. Waan gartee waan takka sawaabatti hin arkanne tanaan gartee if hin cinqini. As deebi'i, diin rabbii baradhu. وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.